Okay, qoy sin guddisa. Kunoo na guddisin. Kunoo. Jire. Oh, mashallah. Kanoof. Bareedinarraa. Yaa wallahi das jaa. Garuu osoo ofirraa fuutee das jaa. Kanoo. Yaa akkana das jaa laal. Kanaa miti bara qarmaan kaan tokko jira sii galee akka malee bareedu qarmaa xiqqaa sana agartee mi? Aadaa keenya abartuun. Yaa kanaa miti qarmaan kaantu jira ka saddeetaa hojii san xiqqaa san kun guddaadha bar. Yaa. Kuni asitti Kunni illee hin guddata. ta'a. Eeyyuwa asitti irra sana bareeda. Dubara gammoojjii fakkaata kanatti. Eh? Wallahi. Dubara gammoojjii fakkaata kanatti. Faaruma irra bula biyyee. Ah. Si. Oh. Eegu si kan. Namaan naa bite sixootaa. Akkuma ittiin haftoonis ni naafaa yoo kennaa dhiiraa ta'e beeka doon lolla. Ni gaafannaa dhiiraas. Sanuu dhiiraa. Ah. Warra sanii. Jiraame. Warra kami walaa kabaju. Uskut. Walloodhaan baana. Ijoollee walloo si jaalattise? Ijoollee walloo an ijoollummaan hin jaallanne hin jirtu dhugaa rabbii wallaahi maaliif akka ta'e hin beeku. Qoy ani tun nin bareedaadha abbaan. Ee ni bareedda wallahi. Mee fuula kee eessa mee bikka ham. Filtara dhaba si'a qoy filtara godhadhee as ba'u. Isin godhatee natti filtara malee bareedda warra filtara si balleessa. Eessa keetii bareedda sitti himu? Ee Ati ilaal. Dhugaa. Asii fi. Bas naan himin bakka khalaas. Naan himin dhis. Ee maal jechuun? Inni na gaafattee moo? Bakka si bareedee miti bar. Achuun bakka na bareedu sun taane sumarraa bakka bareedu ga'a. Mee atuu ilaali mee eessa si bareedu. Shoof hidhii jalaa tanarraa hanga qomaatti ni bareedda. Because mormi kan kee dheeraadha. Fuulli kan kee dheeraadha. Afaan kee xiqqaadha. Ma Harki kee ija keessa bareedaan. Wallaan ija keessa bareeda. Wallah. Wallahi an fuula keeraa ija keessa na bareeda. Ija keessa bareedu dabbaan. Maal jechuun? Ay, waan qabne. Si, ati ma jawaala keessatti ilaali. Atumaan bakka si bareeddu ilaali atumaan. Qoy. Wayii fudhadha. Asuma ta'ee jirta. Hoo hoo. Kotteen harkaa baate. Harkaa baate wallah. Please isaan bareeddi mee comment godhaaf isin. Kana uffata Eessaan bareeda? biyyee. Yaa uffadhu waan feete. Wallahi tiyyaan tun dhugaan Ijji namaa bareeddi. gaarii miti. Alla. Haa saddeet uffadhu deemta wallahi nama dhiisi si dabbara. Saddeetaa miti lubbuyyee. Kan. La ilaha illallah maleekaa kenna taphatee fakkaata ammoo. Dhugaa nan bareedaan. Ani jechuun dhaabbina kiyya silaa si agarsiisee faa. Ah. Si agarsiisee. Okay, laallu. Malallee fira jira malee. Yaa dhaabbata Dhaabbina kiyya silaa kana oofta. Dhaabbina kiyya gisee na dhaabbadhu. Qasaman billa dhiira dhiisi dhalaa kana naa boroo. Maafuza. Silaaltee moo? Kana fuula kaa lubbuu. Adii. Tiyya tiyya. Wanta booda wanta goona. Booda asumaanis. Lubbuyyee dhagee haa moo isin jiru. Masara karree fuuffata. Karree furraa bareeda. Maammee asii girtaati maammee boolisi. Lubbuyyee. Maammee wanti nu qabnuuf hin jirru nuti. Waraadisa kana. Si. Asi jaaladha jaina ko obboleessa kiyyaati ona jibbitile. Wayyee silaan Yaa, maammee dhaabbadhee faa. gosi jaalladha. Oh my God. Lubbuyyee please ol Silaan dhaabbadhee faa. Huh? Dhaabbadhu dhaabbadhu dhaabbadhu. Laal achuma kan dhaabbadhu. An dhaabbadhu mee? An gallaa dhaabbadhu sun dhaabbadhu. Walaa qabanne. Akkana. Maal jedha? Wallahi dhisa. Miira keessa galta. Dabbaa lifeessi Miira kannaa keessa galu jechaa bu'aan. jirti. Jaaketaan firraa qaba akkamitti miira keessa gala kan dhaabbadhu kun qabu. Jaaketaa qabaatte miira keessa hin galtu. Ebannee. Namni jaakketaa guddaa kanan taakee miira keessa galan dee. Oh, abbaa biyyaa, welcome. Kunoo amma torbatte akkaawuntiin kan kee laal liivilii kan keetis tolee jira, piroofaayilii kan kee tolee jira. Abbaa biyyaa kan sirrii sana kana fakkaata. Gaafa alaabaa irraa qabdu san barsiisa shakkaa turre. Takkaa si amaneen beeku abbaa biyyaa tiyyee. Gabbaan shittoo godhannaas. Oh, rabbi isaa urgee. Laa ilaaha illallah Muhammad Rasul. Qoy. Ee bannee bannee bannee. Shitta gattee maal godhatte? La ilaha illallah. Lubbuyyee? Wayyoo garaa kiyyetti akkas gara. Mucayyoo miskiinaa mee hin beektu wallaahi. Ah, miskiina jedheen gatti achi dhaqxee maal beekti? Shittoof jinni beekti isii nama dura. Maal dibatte rabbi sodaadhu? Qalbii na fuute ati. Qalbii na fuute kun shittoo jee waan bira godhadhe. Bar shittoon akkasii faaffaa finjoo bar suni waan loonitti dibanii bar lubbuu ati sun miiloonitti dibattee. Isillee shittuma tamanaati malee. Abo. Laa fi Laga isa titichaan dabbaa. san titichaan balleessan. Mana keessatti titichaan balleessan wallah. Fileeshii titichaan dibatte isin shittoon eette.